Adara seera namoota narraati. Yoo seera sodaatate. Naaf adara heeraaf seera narraati. Maalu adara heeraaf seera narraati. Tasgabbaa'eera. Isaan tasgabbaa. Atoo as teessaa isa seeras dhiisiti adara isa si uume. Adara isa si uume narraati. Durbi dhiiran caaltii alitti amaneera ta'an ergasiitti ani iddoo kudhanitti mallatteessa. Durbi dhiiraa olii jedheera. Maal narraa fuuta? Mana yaalaatiin ergaa hin dhufe. Maal jedhanii si argan? Dibaabee hirkoo deemee haasofsiisi duraa naan jedhan. Maal si gargaaru maal nama gargaaru waan ittam beekaati sin gargaara rakkoo qabu. Akkasuma gorsitanii hin dhufe. Maal rakkoo gorsa taanaan rakkoo qabu. Ati isa durbi dhiiraa gadi miti maal jettee namarra sirbitu dhiisnaani ana waan qabu sin gargaara giifti. Maaloodha rakkinni kee? Akka tasaa garaatti naafii ture. Maal godhare ana tambiseere na ilaallataa wanti. Mana yaalaatti asitti ni ergan. Maal godhare garaatti si hafee dhiisee sammuu keessatti si hafee maal na galchana? Gorsaan kennitu miti. Akkas naan hin jettu. Anoo gorsa taanaan rakkoo qabnu. Ani beetta gaani jireenya mataa koo nama qabuudha. Tiyyaan jirti waan ta'eef akkasan namni biraa tokko dhufee garaatti naafee gaafa naan jedhu ani immoo nannaan. Maaliif jireenya kootu karaatti hafuu danda'a waan ta'eef. Maalirratti si gorsu? Baasisuu barbaadeetu. Dhugumaa baalchaa saafuu. Maal gochuu jettee? Baasisuu. Irra deebita? Baasisuu barbaadeetu. Maal baasisuu? Mi'a bittee wayii waan gabaa keessaa si achi baasiftu fakkaata yeroo akkas taasisuuf. Dhala namaatiif inni garaa kee keessa jiru. Akka tasaa waan uumameedha kanaaf. Akka tasaa uumame maal nama wajjin wal dubbistee namarraa sitti darbee? Akka utaaloo wayii namarraa sitti darbee? Itti yaaddee waan goote hin qabdu ati? Lakki. Itti yaaddee waan goote hin qabdu. Ijoollee si anaa dhiisa waan sin gootan. Itti yaaddanii karoorsitanii wal beellamtanii waan gootanii ulfa akka tasaati. Utuun hin beekin utuu ittiin qophaa'ini. Akkasii. Itti yaadamee godhame wanti numtu inni kun yoo sin akka tasaadha jettanii rabbi immoo mucaa kana gara biyya lafaatti fidu yaadeera ta'uu danda'a. Dhiisas moo ati dirqiidhaan waa sirra ga'eetu kan wanti kun uumame. Fedhuma keetti. Maal isaan tasaree? Maaltu tasama fedhaaf? Tasa maaltu walitti fidama? Tasa si haa balleessu hin jedhaare sin kabaja'u dhiiraaf durboo wal qixxee. Abbaan mucaan jiru kanaaf an baasisuu barbaade. Abbaan mucaan jiru? Eessa dhaqe? Hirkoo. Gorsa nan laattan? Siillaadha. Gorsa siillaadhaati. Abbaan mucaa maal jechuudha abbaan mucaan jiru jechuun giifti. Eenyuuf dee ani yeroo ati gadda dhufte ammati mucaan garaa keessatti jira ture yeroo waardiyummaa dorgomuu dhufte. Achi na fuudhika. Nama lama taatanii waardiyyaa qaxaramuu dhuftanii reesi. Moo as keessaatiin abbaatti barbaada rakkina hin qabu as keessa nama fuunetu baay'eedha. As keessaati abbaan dhabuu fettee fiddee dhufte. Hirkoo. Maaliif gorsa nan laattu? Gorsa barbaadini akka hin dhufu. Innan sii kennaa jiru kun mee gorsa niti yoon jedhe. Innan sii kennaa jiru kun farsoo garbuuti. Murtoo gosa dhumaa sitti immoo mucaa kanarraanii waan tokko balaa geessisuu hin dandeessuti. Ulfa kana hin baastu. Ani immoo hirkoo dhugumaa baalchaa safuu miti. Mirga mucaa kanaaf falmee yoo injifadhu ta'ee fi khalaas. Ana namni kan nan baasa jedhee. Maaliif mirga godha wattare? Mirga keetii nama ajjeesu. Ati nama guddaa sin ajjeesan dandeettee gadda naani gaafa interview dhufte. Amma immoo mucaatti deebite nama guddaa daddabdee mucaatti deebite abadan. Tasumaan ta'u kuni wal ilaalamu waan ifate. An sin danda'u kana caalaa si hojiin taa'ee naasoo miira keessan galaayera kunoo balbala dhaabadhee rukutaa jira miira keessan lixuuf jedhaa rakkina hin qabu immoo.